yaa bidiruu jiruu yaa bidiruu jiruu situ nama raasa isa gaariif hamaas sin nama garsiisa otuu namni hin feene hadhaawaaf bushaawaa sin nama nyaachisa addunyaa babarruu yaa bidiruu jiruu dhoksaa bobaa keessa urgaawaaf mi'aawaa situ burkuteessa urgaawaaf mi'aawaa situ burkuteessa gaaffiin qaba sirraa yaa bidiruu jiruu maaf ustee callifta utuu ijaan gartuu gurraanis dhageettuu maaliif cuqqaallatta yaa bidiruu jiruu akka qodaa aannanii maaf nama qoraasta maaliif dhala namaa rakkootu hojii keessee dhagaa muka buufta raajiidha waa'een kee ajaa'iba qabda isa tokko qote immoo kan biraa nyaachifta kan afaan isaa dammaa garaan isaa dhoqqee dafqa hiyyeessaatiin samitti fannifta jigaa irkoon qabne baatee bulu dafqee dhabaan ukkaamsita yaa bidiruu jiruu boca tokkon qabdu bifaa fi haalli kee faallaadha hojiin tee nama joonjessita taliila qulqulluu fakkaattee mul'attee raafamtee booroyta yaa bidiruu jiruu eenyu si hammeesse akkana jabaatta kinoo ilma hiyyeessaa jiraachuuf waywaatu gaaditee sakaalta yaa bidiruu jiruu afaan meeqa qabda luka meeqaan deemta afaan meeqa qabda luka meeqaan deemta hayyuu fi gameessa gamnaa fi abshaala ol qabee gad qabee mallaqatu madaala asiif achi raasee gingilchee hafarsee addaan angulaala usteetuma laaltee cufattee balbala yaa bidiruu jiruu ansi taajjabeera garaan kee daggala raajiidha waa'een kee hojiin kan kees faalla otoo beekaan jiru taa'ee murtii laata gowwaan keessi qullaa hiyakkamaan hafeetiin kan miidhame immoo mana hidhaa gala horiin wal madaala hiriyyaaf hiriyyaan irraa nyaatee dhugee yennaa qabu fayyaa hodhee alanfatee akka shankooraatti xuuxatee mi'aawaa yaa bidiruu jiruu suma jiraachuudhaaf si jiruu babarruu dhaqee rakkoo kaaya hiriyyaan hiriyyaa yaa jiruu addunyaa yaa jiruu addunyaa sumatu barruudha hoffee akka kubbaa yaadaan cinqii keessa laafaa ilma hiyyeessaa waadditee gugguba daalacha irkoon qabne firallee of duuba rakkoo fi gidiraan itti wal jijjiirtee tartiibaan quuqaa cinaacharraa taateeti gurgita duwida itti galtee rakkotti isa dhiiba gaaffiin qaba sirraa yaa bidiruu jiruu haaduu doomaan qaltee lubbuu isaa dararuu rakkoo itti qabdee jiruun joonjessitee addunyaarraa maruu ilma hiyyeessaa qofa maaf filatte garuu hundaa wal qixxeessee uume dachee irratti gooytaan raammoo isaa dheeraa fi gabaabaan hundinuu wal qixa wal hin tarre tasa yaa raafamtuu jiruu hundinuu si keessa kalee harka qullaa booyaatti dhalate kan har'a dureessaas yaa bidiruu jiruu yaa bidiruu jiruu hundaa adda qoodee situ bittinneessa barruu hojii keetiin situ yaaddoof rakkoo hiyyeessa badhaasa yoom mallaqa ta'e madaalli ilma namaa akka urjii samii galgala mul'ate ganama dhabama yaa jiruu addunyaa sadoo fi qananiin mallaqaan wal makaa edaa abjuudhuma yaa jiruu addunyaa sadoo fi qananiin mallaqaan wal makaa edaa abjuudhuma akka biiftuu barii fixeensa ganamaa barii dachee guutee otoo waaree hin gayin hurkee baqee dhuma yaa jiruu addunyaa sihii dhufuuf turtu dhuftee immoo godaanuuf jarjartu yennaa sirraa dheessan nama naannessitu yennaa sitti dheessan boolla namaaf qottu yaa majjituu majjee mana duubaa yaa ijjituu albee qarri doomaa yaa bubbiftuu bubbee gurri coomaa
Suma jiraachuudhaaf har'a ilmi namaa xiqqaan guddaa jibbee guddaan xiqqa gama. Yaa bidiruu jiru ana qofaa miti waaqnuu si taajjaba. Silaa ilmi namaa namummaa walqixa dheeraa fi gabaabaan. Yaa hojii kee jiru hundaa wal caalchiftee wanti kee ajaba. Tokko akka citaatti tuulee manaa qaba. Inni kaan immootu waanuma halkan tokko nyaatee bulu dhaba. Kaan gamoo ijaaree daawwitii uffisee qoma dhiibee koora. Inni kaan immootu goojjoo seenee rafu dhabee bokkaadhaan tortora. Inni akka kootii sumunii barbaacha kopheen lukaadhumee addunyaarra joora. Abbaan lafaa immoo quba isaa tokkosee jechaatiin goosisaa dooniyatti guura. Inni akka kootii sumunii barbaacha kopheen lukaadhumee addunyaarra joora. Abbaan lafaa immoo quba isaa tokkosee jechaatiin goosisaa dooniyatti guura. Hiyyennaa tokko rafu mana ho'aa keessa jijjiiratee dirra. Laafaan ilma hiyyeessaa waardiyaa dhaabbata mana abbaa dureessaa kirkiraatoo qorraan. Yaa bidiruu jiru babarruu hojii kee kam himeen kam dhiisa hundinuu naadira. Ilkaan ciniinnannee keessutti gungumna qeensa qubaa ciraa. Gufannee madoofnus kufnus tattaafachaa abdiidhumaan jirra. Bari'uun hin oolu bara dhufu wayya bara kana irra. Abdiidhuma murru dukkana tammaata lafa bariisaarra jedhaniit makmaaku maanguddoonni dura. Yaa abbaa maallaqaa, yaa abbaa maallaqaa tuultee manaa qabdu baankiif kaaznaa keessa. Ilma namaa wayya mallaqni bubbeedha namummaa si baasa. Yennaa harkaa qabdu hundaaf ooli tola borrakkoo si baasa. Jireenyatu barruudha otoo har'a qabdu boru dhabdee teessa. Kan har'a tuffattetu sooromee duroomee boru siitin isa. Otoo qabdun dhoksinii cinaa ishee goriitoo rakkoo ishee furi laaftuu haadha hiyyeessa. Otoo qabdun dhoksinii cinaa isaa goriitoo rakkoo isaa furi laafaa ilma hiyyeessa. Otoo qabdun dhoksinii cinaa ishee goriitoo rakkoo ishee furi laaftuu haadha hiyyeessa. Yaa bidiruu jiru 16/12/2016